Mikiin Ermeellaadhaan Abrahaamidhaan dhiisi jennaan isa dhugaan sittimaa Abrahaamidhaan dhiisuu hin danda'u dhiisees jiraachuu hin danda'u jette. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jechaa jechuudha. Egaa Mikiin Abrahaam jireenya mataasaa filatee jaalateetoo deemeetoo jira. Kallattilee garaagaraadhaan lakkii of eeggadhuu jechaanii tureera. Wantoota garaagaraatiin ni goyoomsuu turanii. Anis kun akka hin taanee fi kallattilee garaagaraan Abeel faana taane itti maadha ture. Inni garuu gidduu deddeebi'aa ture. Haa ta'u maleeyyuu inni kan caalu filate asii garuu jireenyi Ermeellaa baay'ee tokko na yaaddessaa na dhiphisaa jira. Dhukkubsachaa jirti. Isa kanaafiyyuu mee waan ifin jettuun dhaggeeffadha jedhee hin dhufte yeroo dhuftu sirri miti of jabeessus nama yaalalee hin fakkaatti. Garuu immoo akka bakka wantoonni baay'een akka jiraashii dhibee ni beekama jechuudha. Egaa haa ta'u malee maal ta'utti jirta yaada Abrahaamii akka abduun barbaada kan inni jedhe jechuudha. Mikii asirratti jechuudha waan tokko si hima. Fakkeenyaaf Abrahaamii osoo akka kaleessaa ta'ee qalbiif yaadaan ta'ee irraa fagaatte uumaa miti. Atis otoo akkasitti dubbatte bareeda ture jechuudha. Garuu immoo ishii maaliif amantee jirti? Abrahaam akka nagaa hin qabne akka fayyaa hin qabnettidha. Inni Abrahaam hin ta'u. Ermeellaafis an ta'ee yaadu, Ruutaafis ta'ee yaadu. Bayyaa akka inni kaatu abdiidhuma guddaa qabna jechuudha. Akka kaannee qabnus nutis jirra waan ta'eef homaa rakkoon hin jiru. Kaannee ni qabna. Amma gaa'ii Ermeellaan asitti baay'ee tokko akka miidhamaa jirtu namaaf gala jechuudha. Gaa'inni marra akka dhaqee obboleessa harkaa fi haadha manaa duraa harka bu'ee qalbiin ta'es immoo miti kan ishiidhaanii sin beeku yookiin immoo sin jaaladhu jedheen jechuudha. Gaa'ii akka nutti mul'atetti jechuudha. Nagaan qabu dhukkubsatee jira hafayyuu kanaafiyyuu ishinis turte haa hedduu. Waggaa tokkos waggaa 5 ta'ee waggaa 10 ta'ee inteessetuma isa heddaa'ee jiruuf jireenya kee jiraachuu qabdaa irra guutee isa kanaafiyyuu maaltu sirriitti ta'ee dudubbachaa ture jechuudha. Amtuutti nirratu. Shurrubbaa yoo ta'e shurrubbaa, konkona yoo ta'e konkona, bareeduma yoo ta'e bareedina, amalanyaa yoo ta'e amala. Dhugaa dubbachuuf tanaan amala qabdu baasewwee kan sin ajaa'iba jechuudha. Iniyyuu waccu tasgabbooftuudha calleettee nama dhaggeeffatti. Ermeellaan amma danda'ame tokkottis immoo maalidhaa nama hubachiisu yaalti. Anisa kana yeroo baay'ee irraan ilaalaan jechuudha. Innaa maalummaa akka ishii fidee namicha kana gidduu ishii buusee jaalala ishii isarraa ishii qabsiisee gooftaan abeeku yoonayyuu immoo mee Ermeellumaaf immoo mee dhiisan malee mee yoona dubartoonni baay'een baasawwee mee Abrahaam hin jaalatu dhugaan siniin jedhe. Amma edda Ermeellaan Abrahaam jaalate tokkitti wayitu gidduun dhufe ishiniyyuu hin badde maleessaayi baay'een hin dhufu turan. Amma osoo dhumayyuu Ermeellaan dhiiste hin dhufu amma Ruutaa bira hin dhufu isa dhugaan siniin jedhe. Xaariqii fi sabala qaba. Innaa isa kana dhaqaa inni haaree dubbate baasawwee jechuudha. Simmeetii ta'eetu kan inni dubbachaa ture. Ishiin garuu dhiisuu jettee akkamittiin an dhiisa jetti waan baay'ee taateettaa itti dadhabdeettaa jedheen innis ishiinis immoo na deeggaraa turte jabaadhu abdiin kutatiin naan jette na bukkee dhaabbattee turte. Anii fi Abrahaam immoo waan baay'ee dabarsinee dhufne waan baay'een jedhame waan baay'een irratti ta'e gatiin irratti kaffalee irratti waan baay'ee ta'e waan ta'eef inni kan goote jette bakka kan danda'e haa fudhatu innis bakka kan danda'e kan dhumasaa yaa ishiinis na yaala jetteetti miti yoo ati dadhabdellee qubaa kun dhaabbadhee yaala jetteetti Ermeellaan jechuudha. Yaala biraan hafiina isa dhugaan siniin jedhe biraan hafiina garuu immoo of hin miidhiin. Dhiphina sammuutiin hin qabamin yaadduu sammuutiin hin qabamin fataatti jedhe isa dhugaan siniin jedhe fataatti jedhe abboo halagaa dhaqoo kanatti jaalatte adda obboleessa keeyyuu kun odiddee jirta garuu nan beeka baasawwee michiin jaalala akka nama dha'u nama dhuufsisin maleessaayi. Inna isa kanaafiyyuu of eeggannaadhaan tasgabbaa'ii of qabi
ingalta hin dhufta kan koo taata waadanaa galteetta jedhiiti of jabeessiniin. Of jabeessi maaliif jennaan bakka ruutaa kan akka hin taane natti meeraa etteetta mitiire natti meeraa tasgabbeesse yoon illee ilmeellaa faana yoon si faana ta'ullee baadhinaan jedhee etteetti jechuudha. Innaa isa kanadha hubachiisu baay'ee yaalte mikiin immoo hubachuu fi hin dandeenye jechuudha. Ishiin amma ishii danda'ama ta'etti hubachuu fi akka inni nagaa hin taane yookiin immoo anarraan adda ba'uunsaa bakka karaa sirrii akka hin taane jettee isa hubachiisuuf yaalii guddaa goote jechuudha. Hin ariifatina. Mikiin hin ariifattaa, Abeeliin cannaqaa jirtaa, Maartiin hin ariifatti middinaachuun naante sirumayyuu Maartiin kaleessa moodheen gadda Daanii faana haasofchuu qabna, Daanii faana maal ta'uu qabna jettii jechuudha. Daaniin jechuudha mataa keetiin si dhaabee miila keessa olee samitti ol garagalcha irraa baqadhu dafiiti. Bakka dhaabbadhaa waan tokko dhaabbadhaati hubadhaasaa kaameruun battan sakkin jedhiina jechuudha. Ni galeera ilmiyyeen illee of dhaggeeffadhu. Turi buli isa dhugaan siin jedhe bakka aafayyuu akkuma ati jetteeyyuu. Otoo si jaalatu otoo iddoo sii qabu lakkafame mitiiree amma lakkafchi gadi dhiisutti obsi dhugumayyuu danda'ii kallattiilee garaagaraadhaan inni ifis yaadii maatiifis yaadii mana jechaa ture. Ishiinis illee akka maatii dhiphisaa jiru beekaa uma gochuu waan hin dandeenyeef malee jettee jirti. Isa kanaafiyyuu murannoof kutannoodhaan nama shannafa jettee baatee jirti waanta ta'eef kaleessayyuu immoo saatii kana maalis haa ta'u maali karaan itti kaa'u hin qaba jetti kana yookiin immoo karaan deebisee kennuuf nan qaba jettee waanta jirtuu fi hin dandeessa. Hin dandeessan jedhame hin dandeessu absheer hin dandeessu. Hin dandeessu hin dhiisina bakka inte maalidha hin jenne isuma dhugaan siin jedhe inte yoo ta'u baate immoo gimmaasha fudhadha gimmaa adda iradha. Atis gati baafteetta ruuttanis gati baafteetti. Namichi gidduu deemee xibsi nyaachuu kajeelee akkana sin godhe bakka